Akkam bultan guys, nagaa keessanii jirtu jechuudha. Amma guys, ergan hojii galee harri guyyaa sadaffaa kiyyaa jedha. So namni takka jechuudha silkiin irratti dawwalee kan hin beekne, yoo namni dawwaleef namoonni naalaan kaasne naa dawwaltanii, "Biiftuu, hojii si ta'e, damoosni kee meeqani, meeqan galte?" warri naan jettan jechuudha. Isin nagaadha miti? Alaa aduumni keessan, golaa manni keessan, hundi keessanuu nagaadha miti? Minnoo. Kaleessa gaafa na silkii irratti dawwal annaalaan kaasne, arraan hojii gallan hojii si ta'e, ani koo sin jaaladha, ani koo ijoolluma keessan keessaan akkasii nama hin jiru. የኔ ቆንጆ, ስመራሪስ ዘላለሜ ሄነ jibbiyoo barbaadde ginii narratti dawwaltee akkas naan hin jedhin, ምክንያቱ ደስ nan jedhu waan ta'eef. Innaa guys, garramamee tanani bar amma ganama kana yoo shan irratti dawwalte micoo wayi yoo shan jechuudha. An takkaa silkii naa dawwalte hin beekne. Innaa akkasii hojii gaarii si haa ta'udha, kottaa narraa bitadhaa na gurguru. Sunumatti meeta namni kaa. Mucaa wayii suuqii aadaa banee jira. Inni eebba eebbisiisuu kanan barbaadu. Si galee? Ani immoo isuma eebbisiiseen birrii sanaan deebi'ee suuqii biraa banadhaafanii akka Ee, waan akkasiitu jira bar, nama suuqii qaburraa 3000 kennanii fi kiyya jedhanii sobanii eebbisan. 3000 miti daftar, 2000 diraama 2000 kennanii eebbifatanii sadaqaa dubbiratanii, achi booda dammoo abbaan suuqitti deebi'a akkas. Hin dandeettaa akkasillee yoo rabbi sii godhe us jedhi dullatti. Doktor monitor mana irraa fudhatte naan rabsaatti beerrinoo. Monitor sabrii irraa fuudhee sii kennaa, qo'i booda gizee isiin Messenger keessa seente. Hin guute. Rabsaa jiran jala inni dhugaa yoo baasan hin jaalatu warri Dubaayii bar. Warri Dubaayumaa rabbi haa dandeessisu, arraba quufanii godhi. Murteessaa follow godhaa ijoollee. Hojiin hojiidhaan badaru jedhanii warri akka Dubaayii arrabamaa jiru hin jiru, waan ta'anii itti muddi. La nuyi nurraa bitadhaa, gaaris ta'a yaraas ta'a, garuu ana narraa bitadhaa. Sabboontuun kunoo, sabboontuun kun maaliif hin bananne suuqii? Akkasuma miti isii miskiina. Ana osoo Dubaay dhaqee isii bira bula. Wallahi sabboontuun miskiina doktor, akkuma lafatti illee argee beekaa, garuu isin nan beektu, nama nagaati dhugaa dubbachuuf. Asli asikoona waan Itoophiyaadha dhufu waan baay'ee jira, qoy sitti agarsiisa. Maal haa? Sabboontuu wanti jibbaniif dhugaa waan qaaquu fi an fake eebbisiifachuu ittiin danda'u haa. Ani faati walitti barannee eebbisiifannaa, ayizoosh ishii sabboonti kee. Walitti barannee Nu eebbisiifanna. ishin jedhan kaa, nu akka kennaatti ishin jedhan, maaf waan dhugaa qaaquuf. Eenyu gadi እኔ ከማን በታች ነኝ? ዶክተር አስሊን duuba jira jedhati. እንዴ? Fake ishi siin jedhan, jarri waan walii galtuun jira, ati waan isaan irra walii galan san hin beektu. Hojjennee sana nasiin jedhe lubbuu dhiisisa akkasii sana. Garee maafiyaa guruppii jiranii, garee san keessa seenaa. Yaa, an garee san keessa tonkoolii qaban, isaa ufumaa wal beekan. Sabboontu follow kee waan aan deebisinaati. Isirraan qabu moree. Sabboontuun amma famous ta'eera, gisee akkana carraa wal dubbisuu argattan deebisi yaani malee, akkamii argitanii deebitee dhiirri hundi follow godha. Isii deebisee. Gisee akkana sagalee wal dhageettan kana follow deebisi jettanii. Argee beekaa doktor, lafatti argee beekaa. Aan Dubaay dhaqeetiin sabboontu waliin dannasuu barbaada. Amma xurru minyootiin hojjetu. Hin dandeettu akka gara laafootitti hin dandeettaa osaalteet. Habiibti, ana rootto akka gara laafoo isaan na seeta lafarra tashkarakkaraa simmin quxurii. Suuqiin haarawa baname, mootitu haarawa dalagaa eegale. Ere suuqiin kanuma ijoollee keenyaati beektaa? Mucaa biyya keetiitiitu iyyuu si jammar. Bireen beektu? An nama bara addaan hin beeku, dulloome maqaa yaadadhu. Hin beekaa natti dhaarsin, nama ebaluun hin beekte, ebaluun hin beekte, namni hin beeku jedheen dhaaraaji. Hinaaru inni dhiisa asli. Hinaaru. Demmoon waan jiru eessatti argee haara? Okay, ati hin jiru, si bira jiru. Hin jiru. Mucaa biyya keetiiti. Suuqichi erga baname tureera waggaa 2, garuu anatu keessaa dhufe malee. Anatu amma dhufe malee. Okay. Kaleessa ayyaanni akkam ture ka warra sabaaf sablammoota Dubaay? Nuyi dhugaa. Hin deemne garuu ariifi ture viidiyoon argaa ture. Beekin eessatti wal argitanii viidiyoo hojii hojjettarre? Beekii akkuma tasaa safarumatti wal agarre as safara kana jira. Okay, ati kararratti arginaan achumaan si qabataa namni sira? Lakkii wajjin teenye haasofne maal jechuudha waan baay'ee haasofne buunee baaneetuma hojjenne. Maal asni waan kana ol goona? Maal fa'aa haasoftan? Yaasni waan hunda ni mannaare kaa waan odoo waan hundammaan himachuu barbaanne maal gochuu laayifuma viidiyoo hojjennaa turreeyyu. Anillee Dubaay dhufu samoonii wal agarra. Yaa Asli takka Dubaay dhufte ka amma laa dhoggaa damoosni kiyya ga'e koottu. Ani numa si bashannansiisa. Damoosa kiyya kana sumatti fixa. Takka wii na yaade. No, warra waggaa 10 15 birrii walirra tuulee bira taa'uu irraa baafna namatti akkanumatti bashannana. Bakka akkas isin ta'aniif ati ilaali ka deemnee reesturaantii isaanii kana garuu beeksisan hojjennu Asli. Maaliif? Yaa Asli beeksisni kun in ulfaata na fakkaata. Maa? Odeessu suni amma as dhuftee meeshaa kana asii bitaa asii bitaa itti achis yoo dhatte Asli maali xiyya tana uummata kana fuulduratti naan baasu reesiin jedha. Dubaay hoggaa dhuftu kana beekituma kootu. Dirqama hundaa irra deemtee beeksisuu qabdaa? Beekin agarree guyyaa tokkotti beeksisa meeqa akka hojjete. Rakkoon qabu maal godhanii nama dalagatu hin beeku. Garuu ariifidha. Maal kofaltu gaa'es dhuguman jedhe. Akka wannoo sanitti tiijii sanitti mana keessatti yoo gurguratan tola shiroo barbaree kiraa kafaluu dhiisanii. Isas kiraa hin kaffalu masli. No alga maratti gurgurtii tiijiin maa kunoo. Tiijiin ikkoo laa akkam akka ta'e beektaa kuni amma lamisaale. Guyyaa guyyaa alga irra gurguraa oolte galgala feestaalitti dhaqxee alga jala keettee raftiyyaan. Tiijii beektaati. Beekeen. Ulfaatina isiin amma. Ee ishiin amma haadha mucaa taatee bar. Garaa qabdi moo lafaan geette? Hin geenye garumaa qabdi. Kinoo feestaaliin Ajaa'iba. itti dhoowwamee. Biyyatti itti guutee Dubaay erge. Dhiirri Itoophiyaa tun cakkaa jira yeroo Akkam godhe? Asli ani isaan hedduun turre akkam godhe. Akka inni godhe maalittan argere. በጣም ያሳዝናል ወላሂ። Maa sana ree haadha mucaaf godhe barlaa qabeenya guddaa kenneefi. Inde akkamitti garaa jabaatee biyyatti itti guuteetti Dubaay erga haa ta'u deettee fa'a ilmoo irraa hambisee erguma malee ilmoo hoo guddifti moo hin dalagatti biyya namaa? Deebitee bara Itoophiyaa jirti amma. Oh, Itoophiyaa jirti. Itoophiyaa jirti. Eenyu noo ta ganda kennaa gurraattiin takka jaarsan arganne ganniin. Ganniin gaafanne asli. Ganniin sun erga Joordaan irra torba Dubaay dhaqxe sagaleen isii hin badee bar. Hojiitti galte kaa amma isheenis hojjechaa tumarti bar. Dubaay kanatti sila shiroo fi paantii malee wanni biraa gabayaan qabu kanuma gurgura namni hundi. Ee maarree as yaa habashaa waanuma habashaa kana gurguru ijoolleen keenya. Hundi isaa suuqii yoo gurguru shiroo, barbaree, cosmetics, utuma paantii alle ima jedha. Cosmeticsiin kun maal inni? Hin beekan asli. Ay waan hin beekne akkamii gurgurtare? Cosmeticsii. Meeshaa irra deebiitu asli. Cosmeticii. Doktor, Eh. mana dhibaatii minaaminidha bara amma kan isin keessaa sun akkas jedhama na fakkaate. Ahaa walumaan gala isaa kotomeniskii. Cosmeticii. Kotmootikii. Amma beekee. Hin beektu ati. Doktor Dubaayii kanatti bari abbaa qabeenyaan xiqqaata hundi.